Misooma qonnaa bu'aa qabeessaa fi callaan guddaan irraa argamu taasisuu fi hojiin sanyii fooyya'aa baay'isuu hojjetamaa jiruun bu'aan olaanaa ni argamaa jira. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Dandeettiin qonnaan bultoonni kilaasteraan ijaaramuun sanyii qamadii baay'isuu fi facaasaa eegalaniiru. Qonnaan bultoonni kunniinis oomisha bara kanaa kilaasteraan misoomsaa jiraachuu simaniiru. Sanyii filatamaa kilaasteraan misoomsuun oomisha sanyii fooyya'aa guddaa argachuu fi kan isaan gargaaru ta'uu seeran. Xaa'oo yookiin immoo galtee qonnaa sana haala wal fakkaatan akka fayyadamuu fi oomisha irraa argamullee haala wal fakkaatan akka irraa argamuuf jechuudha bu'aasaa. Kanaaf namni gaafa wal bukkee qotee wal fakkaataa qotaa, sanyii wal fakkaataa fayyadama, xaa'oo wal fakkaataa fayyadama, yeroo wal fakkaataa keessa oomisha sassaabbataa waan ta'eef faayidaa isaa kanaa jechuudha. Yuuneeniin sanyii fi xaa'oo kana liqiidhaan qonnaan bulaadhaaf kennee jira. Sa'aatii wal fakkaataatti immoo yeroo qamadii sun ga'e akka oomishni sun hin qisaasofne makiinaan dhufee ordofee naama. Callaa guddaa immoo isa fudhate sana immoo yeroo sana liqii keessaa deebisaa jechuudha. Kanaaf baay'ee gaariidha jechuun barbaada. Akka biyya keenyatti iyyuu kun argamuun carraa guddaadha nuufi har'a gammachuu guddaan nutti dhagahame jechuudha. Kan argamuun as keessatti mootummaan keenya iyyuu nu hubatee kana qotee bulaa fi ganda keenyattiif kana dhiyeessuun carraa guddaadha akka keenyatti jechuudha. Aanaa Dandeettiin bara oomisha 2018-19tti lafa hektaara 44,000 oomisha sanyii filatamaa facaasuu fi hojjetamaa jira jedhaniin bulchaa naannichaa Dr. Guddataa Araarsaan. Qonna gannaatiin lafa hektaara 44,000 oomishuudhaaf karoorfannee qabna. Achi keessaa hektaara 12,500 oomisha qamadiiti jechuudha. Lafti hektaara 44,000 kun parsantiin 85 kilaasteraan faca'a. Wanti kilaasteraan faca'e gabaadhaa walitti hidhatama. Carraa hojii uumaa oomishtummaan isaallee daraan dabala waan ta'eef kanatu jira jechuudha. Midhaan kana yoo xiqqaate kumtaala miliyoona 1.2 in sassaabna jennee karoorfannee irratti hojjechaa jirra. Dhiyeessii callaa guddistuun qonnaan bultootaa fi dhiyeessaa kan jiru yuuneeniin qonnaan bultoota Amboo tajaajila qonnaa ammayyeessuu fi teekinooloojii qonnaatti fayyadamuun qonnaan bultootaa fi dhiyeessaa jira himan. Hojii gaggeessaan yuuneenichaa obbo Kumsaa Daraaraan. Godina kana keessatti teessumni lafaa haalli qilleensaa oomisha sanyii qamadii kanaaf mijataa waan ta'eef kanaaf asitti oomishne godina keenya hunda akka dhiyeessii sanyii bakka biraa ta'uun fidin akka waliin geenyuu fi gama biraatiin immoo godina keenya irraallee hafee godinoota biraa Oromiyaatti illee dhiyeessuudhaaf tajaajila akkasii kennaa jira jechuudha. Fayyadamummaa qonnaan bultootaa guddisuu fi qonna kilaasteraan ijaaruun hojjetamaa jiraachuu kan himan itti aanaan waajjira qonnaa godina Shawaa Lixaa obbo Abdii Saayiluun bara kanas godinichatti lafa hektaara 900,000 ol irratti sanyii filatamaa misoomsuu fi hojjetamaa jiraachuu simaniiru. Beentaa 85 ol kilaasteraan kan hojjetamu. Kanaaf waliigala lafa uwwisa kilaastera oomisha qonnaa kana yoo ilaallu immoo hektaarri 700,000 fi 43,000 haga ammaatti adda bahee kilaasteraan ijaaramee jira. Kanas baay'ina isaatii yoo ilaallu baay'ina kilaastera 36,000 akka karooraatti qabnu keessa yeroo ammaa kana kilaasterri 35,000 ol kilaasteraan ijaaramuu bira darbee immoo facaasaan kan gaggeeffamaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Rakkoowwan hanqina sanyii filatamaa godinichaatti mudatu hambisuu fi yuuneeniin qonnaan bultoota Amboo waliin ta'uun hojjetamaa jira kan jedhanii bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Didaa Guddataan qonna ammayyeessuu fi xiyyeeffannaan hojjetamaa jiraachuu simaniiru. Sanyii filatamaa argachuu dhabuu, gosa sanyii barbaadanii argachuu dhabuu, qilleensa keenyan kan wal simu dhabuu ka jedhu komiinii baay'een deddeebi'ee ka'a. Isa kana hiikuudhaaf yuuneenonni godina keenya jiran qabatama qilleensaa miseensi waldaalee buuraa isaan qaban giddugala godhatanii sanyiin qamadii bal'inaan baay'ifamaa jira. Karoorsinee yuuneenotaa fi qonnaan bultoota walitti hidhee hojiin sanyii baay'isuu irratti xiyyeeffannoo guddaadhaan kilaasteraan hojjetamu baay'ee abdii qabeessa. Guddinni dinagdee Itoophiyaa akka mirkanaa'uu fi riiformiin dinagdee gaggeeffame dameewwan jijjiirama qabatamaatti galmaa'e keessaa qonni tokko ta'uu kan himan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed imaammata dinagdee damdaneessa hordofuun qonnaan oomisha guddisuun maddeetti galii alergii guddisuunis dinagdee biyyaa utubaa jiraachuu ibsaatti banamana maree bakka bu'oota uummataatti argamuun kennaniin himaniiru. ግብርና ላይ በክላስተር ማሽን ማስፋፋት መሬት ማስፋት ደሜ ቆናን ክላስተር በበልሱ ማሽነሪ ፊ ለፈ በበልሱን ሰኝ ባይሱ ፊ ዳወን ጀልሲ በበልሱን ኦጂን ሆጀተሜ ቡአውላን አርገምሲሴራ በረከነ ኢትዮጵያን ለፈ ሄክታር ሚሊዮን 29 ቆቱን ኦምሸ ኩንታላ ቢሊዮን tokko tuqaasan argatte ቢሊዮን tokko tuqaasa argatte ኢኒሼቲቭ ማዲ ጉቱ ቡአ ጃብሲሳ አርገምሲሳ ጅራ አቮካዶ አለጥ ኤርጎን አፍሪካ ራ ሰረርካ ለማፋራ ቀበቹን ገሊ ጉዳ አርገኔር ወሊ ገላን ደሜ ቆናን ቡአ አርገሜ ጫላ ናናዋ ሆንጌን ቤከማ ቱሬ ኬሳ ቦረነት ቆን በላን ሙለቹ የገለ
Afaarii fi Somaaleettis akkuma kana qonna irratti cimnee yoo hojjenne bu'aa qabeessa akka taanu kan raggaasisedha. Waliigalaan damee qonnaan bara kana guddina harka 7.7 akka fidu agarsiiftuuwwan hedduun ni akeeku. እንደሚያመጣ ከሁሉም አመላካቾች መታየት ችሏል።